Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Viidiyoo gabaabduu tana keessatti akkaataa telefoona keessan aayifoonii akka namni isin irratti bilbilee adaa isin goone ofirraa saamita itti gootan isin hima. Ammas yoo saamita gootanii dagattan, akka waahilli keessan ka isin faavoriitii keessan keessa kaayattan yookaan mufaddalaa keessan keessa kaayattan inni qofti isinii bilbilu, ka biroo akka isinitti hin buune akkaataa itti gootan jechuudha. Fakkeenyaaf, namni tokko salaata keessa jiraatee saamita godhee yoo dagatee, boodallee waahilli yoo itti bilbilee isa dhabaa, yookaan hirriba faa keessa jiraatee saamita irra kaahee waahilli isaa yookaan hajaa cimaaf warri isaa itti bilbileetiin hin dhabe, rakkisaadha. Kanaaf akka waahilli keessan yeroo kamuu saamita irra tahee ta'uu baate isinii bilbilu akkaataa itti gootan itti isinii hima. Baay'ee nama fayyada. Maali jennaaniin, yeroo biraa namni biraa isin irratti bilbiluu hin danda'u. Waahilli keessan garuu yoo inni saamitarra yookaan cal'isiinsarra jiraatellee isinitti bilbila jechuu. Akkamitti goonaa yoo naan jettan, viidiyoo tana na hordofa. Dura dursoo data bakka jedhu kana ni gartanii miti? Data bakka jedhu kana gubbaa irratti gadi rukuttanii marraa takka. Eega kana boota akka mallattoo baatii qabduu tana عدم الإزعاج jetti yookaan don't disturb bakka jettu tana gubbaa irratti gadi rukuttanii, erga kana awwalumaan عدم الإزعاج jechaan sii dhufa, yookaan don't disturb ka jedhu kana gubbaa irratti gadi rukutuudhaan bulee isii gootan jechuu. Yoo isin daalatti akkasii taate bulee gootanii, erga kanaa gadi hiixanii عندما يكون iPhone مقفلا, yoo jawwaalli kiyya aayifooniin cufaa tahe ka jedhu kanarra yoo ka jiraatu taate, ol deebiftanii دائما, yeroo hundaa ka jedhu kana gubbaa irratti deebifattan jechuudha, mallattoo sah yookaan raayitii tana. Erga kana geessitanii isiniin jirtanii, السماح بالمكالمات المفضلة naannoo san dhoytanii, المفضلة ka jedhu yookaan faavoriitii ka jedhu kana gubbaa irratti deebiftan jechuu. Yoo achirra jiraatee fi yoo achirra jiraate illee gadi buuftanii مفضلة yookaan faavoriitii ka jedhu gubbaa irratti deebiftanii kana keessaa baatanii, eega kana keessaa baatanii eessa deemtan? Maqoota namaa waahila keessanii ka akka inni isin irratti bu'u barbaaddan san achi dhayxanii kunoolaa. Erga kana aan amma fakkeenyaaf Ibraahim kana akka inni yeroo hundaa naa bilbilu godha. Yeroo ani jawwaala banee fi banuu baadhellee akka inni narratti buufu. Yoo bane jechuun kiyya saamitara cal'iinsarra yoo kaa'ee fi yoo cal'iinsi irra hin jiraatin illee maal godhaa? تحرير yookaan edit bakka jettu isii gubbaa gadi rukutaa. Erga kana النغمة الافتراضي ka jedhu kana yookaan default tone ka jedhu kan gubbaa irratti gadi rukuttanii, achi booda awwaluma irratti تجاوز الطوارئ ka jedhutu jira. Emergency bira dabri ka jedhu kana kama awwalaa kana gubbaa irratti rukutuudhaan mallattoo isaa jijjiirtan jechuu gara buleedha. Fakkeenyaaf, yoo akkasi jiraate bulee gootanii done ka jedhu gubbaa rukutuudhaan keessaa baatan, yookaan تم bakka jedhu kana gubbaa rukutuudhaan keessaa baatan jechuudha. Gaafa kana waahila keessan ka isin barbaaddan san malee namni biraa isinitti hin bilbilu, namnummaan tokkollee jechuudha. Garuu waahilli keessan kun yoo isin saamitarra keessanii raftanillee ka isaa isin irratti hin bu'u, ka biroo isin irratti hin bu'u. Baay'ee nama fayyada. Maaliif jennaan, fakkeenyaaf namni tokko tokko yeroo salaatu saamitarra kaahee dagatee, akkasuma yeroo rafullee saamitarra kaahee, haajaa jabaaf itti bilbilanii yookaan namni fayyaa dhabuun yookaan waan adda addaatiif isa dhaban. Kanaaf akka wanti akkasii hin argamne karaa kanaan bira dabruu dandeettanii. Yaada yoo qabaattan viidiyoo kana jalatti naa barreessaa. Achi dhayxanii kunoolaa. Erga kana aan amma fakkeenyaaf Ibraahim kana akka inni yeroo hundaa naa bilbilu godha. Yeroo ani jawwaala banee fi banuu baadhellee akka inni narratti buufu. Yoo bane jechuun kiyya saamitara cal'iinsarra yoo kaa'ee fi yoo cal'iinsi irra hin jiraatin illee maal godhaa? تحرير yookaan edit bakka jettu isii gubbaa gadi rukutaa. Erga kana النغمة الافتراضي ka jedhu kana yookaan Default tone ka jedhu kan gubbaa irratti gadi rukuttanii achi booda awwaluma irratti tajaawuzu xawaari ka jedhutu jira. Emergency bira dabri ka jedhu kana kama awwalaa kana gubbaa irratti rukutuudhaan mallattoo isaa jijjiirtan jechuu gara buleedha. Fakkeenyaaf yoo akkasi jiraate bulee gootanii dan ka jedhu gubbaa rukutuudhaan keessaa baatan yookaan tamma bakka jedhu kana gubbaa rukutuudhaan keessaa baatan jechuudha. Gaafa kana waahila keessan kaa isin barbaaddan san malee namni biraa isinitti hin bilbilu, namnummaan tokkollee jechuudha. Garuu waahilli keessan kun yoo isin saamitarra keessanii raftanillee ka isaa isinirratti hin bu'u, ka biroo isinirratti hin bu'u. Baay'ee nama fayyada. Maaliif jennaan, fakkeenyaaf namni tokko tokko yeroo salaatu saamitarra kaahee dagatee, akkasuma yeroo rafullee saamitarra kaahee haajaa jabaaf itti bilbilanii yookaan namni fayyaa dhabuun yookaan waan adda addaatiif isa dhaban. Kanaaf akka wanti akkasii hin argamne karaa kanaan bira dabruu dandeettanii. Yaada yoo qabaattan viidiyoo kana jalatti naa barreessaa. Jawaala biraallee ka hajamtan maqaa isaa naa himuudhaan naa barreessaa. Insha Allah yoo dandahe haga beeku deebii isinii deebisa. Yuutuubii kiyya seenaatii subscribe bakka jedhu tuqaa. Akkasuma feesbuukii kiyyallee dhaqaatii share fi like walii godhaa isiniin jedha. Feesbuukiin kiyya Ummata Muhammad jedha. Fakkeenyaaf feesbuukiin kiyya kunoo isa kana jechuudha. Feesbuukiin kiyya isa kana, mallattoon isaa kana, Ummata Muhammad kan jedhu mallattoon isaa isa kana. Isarratti seenuudhaan like yookaan share waliin gootanii, akkasuma feesbuukiin kiyya ka birootis isa kana, kunoo mallattoo isaa ni argitanii. Kana malee feesbuukiin biraa Ummata Muhammad jedhee yoo maqaa biroo baafate kiyyaa miti jechuu. Wantoonni ani share godhu akkuma isin agartan kana. Baarakallahu fiikum. Kana achi feesbuukii biraa kiyya jettanii ittiin hin yaadina. Kiyya kunoo mallattoo akkanaa tana qaba yeroo hundaa'u. Akkasuma yuutuubii kiyyallee dhaqaatii share godha. Yuutuubii kiyya akkamitti argannaa yoo naan jettan, YouTube bakka jedhu gubbaarratti rukutuudhaan yookaan immoo tinuyyuu Google Chrome ka jedhu gubbaa dhayxanii Google Chrome gubbaarratti barreessitan. Maal jettanii? Al-aarifuu jettanii barreessitan. Al-aarifuu, al-aarifuu jettanii yoo barreessitan awwaluma irratti ka isinii dhufu kana, huno awwaluma irratti ka isinii dhufu kana gubbaarratti gadi rukuttanii natti dabalamuu dandeettanii. Kuno isa kana jechuu. Isa kana irratti gadi rukutuudhaan subscribe bakka jettu tana, kuno subscribe jetti. ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeroo biroo rabbi nagayaan wal nu haa agarsiisu.